yookaan Muhammad taa harka beekamee gootan tun anumaa fi natti fakkaate itti xinnaa taa itti dabalaa fi jechuu jira. Egaa ammas sagantaan keenya akkuma itti fufeetti jira. Mee namoonni alaabaa akka qabdan ol fuudha. Namoonni tumsa waraana bilisummaa uummata Oromootiif alaabaa bitate hanganuma qofa. Gatiin alaabaa kanaa mallaqa madaalamuu baatus ammaaf yeroo shan qofa na fakkaate hammuma qophaa'ee gurgurame malee bu'aan takka irraa argame irratti hin jiru. Sababa kana ta'eef namoonni alaabaa kana hin bitatin. Yeroo kana hin gurguramne jedhamee waa yaadameef saniinis hin gurguramne. Yeroo shanii namoonni bitachuu dandeettan dirqama keessan yeroo shanii bitadhaatii alaabaa kana dhaaba manaa keessan irratti fannifadhaa isin jedha. Yeroo shan alaabaa shantamatu jira. Namoonni shantamu yoo bitate gahaadha jechuudha. Kunoo keessaan deemutti jira. Yeroo shan qofaan wanti tokkichi hafuun hin qabu. Dhugaatii garaagaraa jira. Qaalii ta'uu mala garuu kaayoon isaa tumsa waraana bilisummaa Oromootiif galii gala jechuudha. Sababa kana ta'eef wanta hundaa as keessatti gurguramu jiru kan koreen qindeessitu sagantaa kana qopheesse bitadhaa bitadhaa sin jenna. Bunnis jiraa jedhu bunnis yeroo meeqaan bitatanii meeqaan gurguruudhaaf iddoo wanti hundi akkanatti. Yeroo shan qofa alaabaa waraana bilisummaa Oromoo yookiin alaabaa uummata Oromoo bitattu yeroo tokkoon buna kan aannanii isa barbaadde buna warra Arsii jedhu buna aannanii kana namoonni buna gurraacha bitachuu barbaadde yookiin buna warra Jimmaa yeroo tokko qofa qabatanii bitachuu dandeettu galiin isaa dhibbaan dhibbatti kan waraana bilisummaa uummata Oromootiif. Egaa amma kanatti aansuudhaan tumsa waraana bilisummaa uummata Oromootiif kan godhamu ta'a. Namoonni tumsa gochuu barbaadan as baatanii ani hamma nan kenna jettanii dubbachuu ni dandeessu. Kan jiru bannaadha. Kan jiru beeta. Si kannanii eenyutu kan? Come on.
እንት ደብና እንት ደብና